sochiin addunyaan keenya yeroo dhumaatiif argite sochii yeroo gabaabaa keessatti marsaa gadaalama keessatti iddoo bal'aa qabate lafa bal'aa fudhate akka ture kan seenaan addeessu iccitiin injifannoo kanaas oromoon tokko ta'usaati. Oromoon gaafa bittinnaa'u salphata. Gaafa tokko ta'u immoo waa hunda hiika. Diinni yeroo hundayyuu humnaan beekumsaan dandeettiidhaan bira darbee ce'uu waan hin dandeenyeef yeroo hunda kan inni xiyyeeffatu tokkummaa isaa laaffisuu irratti. Karoorri isaa yeroo hunda akkaataa tokkummaa isaa itti diiguu irratti. Kanaaf sirni gadaa yaada falaasama Oromoo akka hapheetti walitti dhiyee tokkoomsedha. Akkasumatti ummanni tokko, ummanni bal'aan, ummanni guddaan tokko tokko ta'uu hin danda'u. Yaada mo'ataa isa barbaachisa. Hoggansa cimaa isa barbaachisa. Jaarraa 16ffaa irratti kana waan argateef yeroo gabaabaa keessatti lafa bal'aa, iddoo dheeraa, iddoo qabeenya adda addaa qabu to'atee faayidaa isaatiif oolchuu danda'eera jechaadha. Kana keessatti keessattuu tarsiimoon Oromoon itti gargaaramee hojjetaa ture. Tokkoffaa warra biraa faana ummata biraa faana tokko ta'ee deemudha. Oromoon kan waraanaan boojii irree garban godhatu ilma boojuu jedhaan. Kan boojii irree hin garboomsu, kan biraan godhu, diinan godhu, fira godhata. Carraa uumametti immoo kallattii hundaan fayyadamee ummatoota biraa faana tokko ta'ee deemuudhaaf yaala. Kana keessattuu jaarraa 17ffaa irratti kaaba Itoophiyaa erga ga'ee booda Oromoon masaraa Gondar keessa seenee ummata naannoo sana jiru faana michoomee masaricha seenuu bira darbee masaraa sana kan isaa godhatee dhuunfatee masarichis afaan Oromoo akka dubbatu godhee almost jaarraa 2ffaaf kan ta'u kaaba Itoophiyaa bulche. Kanaaf Oromoon kan biraa kan dhiibu, kan ofirraa dhiibu, kan ofirraa fageessu, kan biraa diina kan godhatu osoo hin taane ofitti qabee aantee isaa godhatee, fira isaa godhatee kan itti gargaaramu, sanas kan fayyadu ta'uusaa, Oromummaa isaa kan dhaalchisu ta'uusaadha seenaan kan agarsiisu.